Nijuel, Nijuken, Barinaga, Barinaga, Barabarinaga, Alaurinaga, Warraforinaga, Erinaga, Edinaga, Ala Daltinaga, Ala Kurninaga, Ala Warinaga, Ornagaya, Hakinaga, Nubu, Ulanaga, Ulibulanaga, Wakirobe, Ala Tambaragu, Leno Mergete, Okolebu, Naga Wakinugu, Ornagaya, Tisaule, Nagaya, Tisaule, Naga, Elemagadi, Naga, Tisa Nagaya, Panega, Nagani, Olega, Mija, Kara Mija, Tana. Yuya nageenyi badaadha daawwattoota dhaggeeffattoota qaamni keenya show ashama akkam jirtu sagantaa guyyaa har'aaf qabnu mara qabannee gama keessan dhumneerra haga xumura sagantaa keenyaatti bashannanaa irraa barachaa akka nu waliin turtan affeerraa keenya yeroo hundaati qaamni keenya show har'a keessummaa addaa isiniif qabdi keessummaa kana torban sadii dura beeksifne namoonni hedduun inbooksiidhaan kan nu gaafachaa turan keessummaan keenya har'a qabsoo adda bilisummaa oromoo dirree dhiyaatti saaqame keessatti nama shoora guddaa taphachaa tureera miseensa gadiirraa haga olaanaa hoogana guddaatti nama geggeessame waggaa 11 baatii sagal mana hidhaa ture biyyarraa ba'ee yeroo ammaa biyya siwiidin keessatti nama argamu itti gaafatamaa jajjabee adda bilisummaa oromoo duraanii lolee kan lolsiisuun kan beekamu maqaasaa nama qabsoo oromoo beeku hundaa biratti kan beekamu obbo Kamaal Qalbeessaa Dhabbasaati. Obbo Kamaal Qalbeessaa bu'aa bahiisaan keessa darban guutummaan isaanii qeerroo baranaatiif barumsa ta'a waan jennu hunda fudhannee gama keessan dhumneerra. Magaalaa Najjoo keessatti bara wayyaaneedhaaf shaabiyaan wal lolan. Wayyaanee fi shaabiyaan bara wal lolan sana keessa nama dhaqee fanjii xaxxaaxessuuf barbaadan nama loluuf otoo hin taane nama fuuldura ari'anii fanjii awwaalame kana xaxxaaxessuuf OPDO'n ajaja KPLF irraa fudhattee biyya Oromiyaa keessa deemtee nama kakaasuudhaa fi akka namni dhaqee galmeeffamuu fi magaalaa Najjootti ganama suubii afaan bule otoo namni hin baasin wal ga'ii baasan uummata. Uummati bunas hin dhumne afaan bules hin baafanne ni dhaqee wal ga'ii keessa taa'anii. Asii propagandaa asii oofuutti kaate qabu biidiyoon biyya keenyaaf loluu qabnu shaabiyaan akka nu gochuuf deemti akkas ta'uuf qabna loluu qabna of kennuu qabnu dargaggooti biyyaa itti guyyaa guutuu haasaa oolte namni jalaa qabamuun dhabame hamma siin deebii ilaaltanitti namni siin deemuun jiru itti qabu biidiyoon uummata hin taane araaraan bunaa kun lo'u isaan godhee jira dargaggeessi of kennuun jiru. Isaanis deemaa jechuu hin dandeenye wal ga'ii kana gubbaadhuma taa'aa oolan obbo Dhaabaan Xiqqoosee Abbee Saamu'eel Dhaabaatii obbo Dhaabaan Xiqqoosee bunattiin isaan rakkisteeti ilaalanii innaan dargaggeessi lafaa ol ka'ee harka kennus hin dhabame harka ol baasan obbo Dhaabaa haasaa jedhan lafaa ka'anii obbo Dhaabaanii dhaggeeffadhaa dargaggeessaa bara keenyaa jedhan dargaggeessi bara kanaa nuti bara keenya keessa. Seenaa abdiisaa agaaginoo asuma ollaa keenyarraa akka beektanitti xaaliyaanii biyyarraa tumnee isinii ariineerra. Bara dargii keessas somaaleen biyya keenya qabachuu gaafa dhuftes guutummaadhaan dura dhaabbannee lollee isinirraa ariineerra. Har'ammoo isin hundi keessan tokko tunafin biyya keessaniif loluu qabdu. OPDO'n fuulli isa ilkaan duwwaa ta'e. Utuma jedhanii tokko argan. Gaafa argan ka'imee itti dhalli gurbaa tokko ol kaasan hin dhaabbate gurbaan ammas gaafa ilaalan gama keessatti kan bira argatan atis lafaa ka'eedhaan utuma haasa'anii amma dudduubatti gaafa galan kan bira argatan sadii argatan ol ka'aa jedhan kanaaf dargaggoon fakkeenya gaarii godhatanii isinis biyya keessan kanaaf loluu qabdu jedhanii sadan isaanii ol kaasanii garuummoo gaafa dhattan immoo laan dagatina akka warra kanaa gootota keenya kanaa. Babbareeddanii nuuf galtu jedhan warri isaan lafaa ol kaasan warra waraana dargii keessatti inni kaan harkan qabu inni kaan ijan qabu inni kaan miillan qabu isaanii ol kaasanii garuu gaafa galtan akka warra kanaa nu bareeddanii galtu hin naqinaa jechuudha. Dura dursee. Itti gaafatamaa jajjabee adda bilisummaa oromoo duraanii obbo Kamaal Qalbeessaa Dhabbasaa baga nagaan gama qaanqee shootti dhuftan siin jedhama.
Ayah kalau tahu mal fadah seni sebagai negara ni, wedan injil. Abu Kamal, berani ke kisah kena double summa orang mesti makam te. Kalau kau sudah double summa orang mesti double lah me, ya rasa na. Double summa orang muka gasmada dulu dia hak kena insen, amo biar Sudan ni demajen bak kajera mudah ko wajila kabo. Wajila sana sanat mana cahatir ane kubeh garagaran balsisun akka kena sanat mada ko ni sanat double me, tumula udah segan. Sajat tamu tak ke sajulah kalau kau sahropat. Lengjini rojal kabatif. Adabul semua orang mungkin seti furat mal ture. Lengjini rojal kabatan. Adabul semua orang mungkin seti furat. Lengjini walana tiada cut. Lengjini walana bi lengjini ikan siasa di ikan kampuran nec cut. Rojal kabat kampuran tamu adabul semua orang mungkin seta sahropat sisu siasa bi lengjini walana walfana balsisa cut. Sana boda lengjini jebum makam furat. Isaboda waga haga sagaltami sadjetami sadi afuri kanatti walaan manture misen satule yero leelang tajajila dure misen summarlati ittana abba sagili taetan socchoa dure isarlati tumula kura sagal sadjetami shani karute taetani hojjaccha dure jachula gidamirlati amma Asosa kan, zoni kan adalah kedemai warna tahu. Anak jatuhlah kabam rasatin hujat catur aja jatuhlah. Isaboda saja aja jawab anak saya kabam rasa to kufat ayatan lola hidu espender jin lola tulen. Sanaboda walak kesa sajatami jahar lah kane jajaben nak kabar baca saat itu kelinci pangu kerana apa kenyam multai. Isakan alat ani ketiga pertama teh jajabumma kana lenji fami jatuh. Jajabe ur marsa to kufa ur dural lenji fami. Nui marsa to kufa numa numa lah egal jajabe yang kara dili lihat double semua orang mau kesat jatuh. Namu tas lenji sang kalu bunjiran kaya ada tu jira. Namu ane nu basi sang kuni namu tapi ya allah tu malay sati orang mau mesti jatuh lah. Namu sa بيوت الله كبسور ملاك كي نزلن تمسك كبسور ولي كمنو إنسان يكن بسي زجوج. بكمال يروبا يمكانك هنكا لولي لولسي ساداني أكا غوتاتي رومون فكينا باجي غافا فروتاني نجيني وايك. غوتم ما كان كيس أكا سينتوف إنيو تفكينا سيفتة. لغار بتشودا بيوت غربا إلياس غودا تاجر محمد لا تقولين كابدي. Lubung sabak kene buaya. Ajar tu hari itu warni labeh kamu hinggilu. Nama ku nabba segili kau ti tu le. Nama baik ya gota dulane. Humna galana kane. Mautumma dalgi tu le. Kalau jebana daerah kane ni di sini kapso double summa orang maut tidak balam. Isabor dagan jalan jal kapo kapso. Kadat ihatin dili kapso se nani summin uman. Isan ke sati. Akapak kenya budat putte lorong kunjung tum tulat rawat ame suminya ate mana hidat tidak ke hamba sana ame debi ek absurd debi unsa esennya kun anafi fakenya budat aja cula dalam hamil aku jabatle absurd kan ilama haga lubung kira nak esabatu tni akan objese ilah hat absurd kan itupun aku deh jila aja cula ni si jad Daud ibsat aja cula Malah ini sih gak, karena waktu kote bermuatan ini sote, nama jemaah dah, makabar bade dah, kerja jelas tu sote, dan dia ummat aku buah buzung kabade. Berasa nak kesa, yang orang itu lep, tak kau jenye umna ijar lata jilu kesa, ammas debe, kapsoti debe, ajaja walana beli semua orang mau jilu lihat eh, itu bufe, ini kuna na family, gudja na kene, sih jatuh apa pun jaga bapa. Baru Buddha Witfan summi kena mefsana ati rosana warana ketur ani rosana warana jiru kambi da maurat tamazen itti nuti walla gartu thae barata jiru dachul ani rosana baie jolle tikko dachul gartun sin jalkaba isan se nani isan summi nyatani illamma parlatti wa haga tokko kabate kan dille iha gesatu lega nama tarbane abba chalate chura Isan ikan warna tak atau legal tu, lama fadah cula isan. Yeru masa nasi nani ruzan duka garu, bubba isan alat tim bubba ni nale. Yeru isan summing ken nami fijara me akam tu resim berarti gadiam musa na warana kesatii mal tu mulai catur.
وقال انا مو موت انو انا كسي كان حين قبو وانت بما سمي لانمي كانت اتنمي قبق بواتو كفنجلو باقي وانا مقدسي ستولي حتى اوتي كن دواتا دولاتي وانت في سان كان الجنة قبسون كن اتبوفو قبا سجل امون اتبوفامي سنبودا نوتيس دلليس اني اكلين جفم نمورتاي ان لتي كودا جاني انا حبسو لا با يا لي غدا تراني جال دي ما تو كو تي غفتماني كلا سنا اتي كودا يرون كي رو قبسو دا بوبا دا بغي سون ثاني اس ما ترو قبدا وانا كذا كذا كنا ان اتسو بر باد تريتو اتش ما كبي اس كبي ما كبي دمازين كانت كا دي كو يرون مورغا دمازين كيس تري اكا ابا غلاتيس وانا كسي كنا ee jolle kana dirle dange hede bi a akaka na dal summa ba kaje da to kujira ya bus ba kaje da mujira a cinga hende bi a akaka na ta kas mo kaje cha dana ne gala dirle ti kutai cuma na citta be cura isani gama yelo ne ma sinje da kunu isan summi ya tani dumani gara bati tabba ol tani ro cura dawo ka ba me mana hida jira da cu du e jira sa in dumani ti be ne male dawo ka ba me lubu ran jira yu bordana ke sakan aga me chut tole du galato me bukamal mega make tandebia lolli at yerojal qabati ratti qoda furatte e satti fi barame ga ke store lolli yerojal qabana ma de yerojal qabasa na nuti kangoda tul ku sagal saddetami sadi bi lamalla kase saddetami lama saddetami saddetami sadi afurkana ummanni naannoo keenyaa nuun beeku wanbalee madargiin jedhu kanatti fudhata waan ta'eefi nuti immoo dhaloota naannoo sanaati waan ta'eefi namoonni haga tokko nu beeku humna keenya deemnee agarsiisu maalummaa keenya irratti akeeka adda bilisummaa Oromoo beeksisu nuti Oromoo qulqulluu akka taane eegee illee akka ofirraa hin qabne wanbalee irra eegee qabu jedhee ummanni akkasitti fudhate asii tokko yoo jedhe osoo akkanatti iyyuu sagaleeni degii gahaachuu yookaan ajajachuu walii waan badee dhufanii hirrachuu akkasitti dargiin uummata kanatti ni jira waan ta'eef isaan kana barsiisuudhaaf tattaafataa turlee isaan kana keessatti sirriitti tarkaanfiin akka fudhatamu ka jedhame milishoota irratti 1983 baatii 7ffaa irraa kaanee milishoota dargii fi liqoonbali waan akkasii irratti ifaaf ifattitu tarkaanfii fudhannee jechuudha waggaa 2-3 ol. ega ummaticha keessa deemnee dhokannee maal jennee barsiisaa turre maadheen ijaaramee namoonni haga tokko nu baruu nu baruu eegalanii booda ifatti magaan warra ummata rakkisu kan irratti gorsinee yeroo inni dibu tarkaanfii irratti fudhachuu eegallee meeshaa fa'a hiikkachiisuu eegallee jechuudha. Tole lolli yeroo jalqabaatiifate akka hoogganaatti immoo taate irratti qooda fudhattee injifannoo irratti galmeessitee hedduu kan sammuu keessaa hin badne iyyatatta. ani ga ima dugaa sa'uu fi lolle ani seene lola xiqqaa mitiis ima dugaa haasa'uudha bala dargii irraa kaasee jechuudha yeroo sagilii tokkoonis ani baay'een lola jechuudha of dhaadhessuuf osoo hin taane qaruu tees turlee hojiin keenya qaruutummaa ta'ee osoo jiru yeroo diina arginu waan fedhe ta'a malee xiqqaate walakkaa sa'aatii daqiiqaa 45 walaana birgeedii tokkoon taa'u dura dhaabbannee lolle gaafanni nutti marsuu kommuu baqannee jalaa baanee zokkinaa jechuudha garuu lolli guddaan yeroo jalqabaatii fi waan ta'ee tokko dargiidha jechuudha naannoo kesalitti lola guddaa nutti bane gaafa sanas qaruu ta'ee dhumaan jirlaa injifannoodhaan keessa baanee utuu namni tokko waa tokko hin ta'in deebi'ee karaa yaa'aa kanatti akka kanaa ammas naannoo giibaa bakka jedhamu naannoo kobolii gaditti akka kanaa karaa kashmaandootii fi bambasii fi hoopaa gidduu hedduu dhagaa kana wanneen jedhee fixuu hin dandeenye jechuudha irra caalaa espelleen eega isheen lola nu eegalte 1986 espelleen utuu mootummaa sudaanitti illee dhukaasni mootummaan dargii hidhachiisuun qellem bakka jedhantu jira naannoo wallaggaa karaa begiif gidaamii gidduu bakka sanaa hidhattee dhuftee nulatti dhukaasa bantee waraanni keenyallee hedduu lolee sana booda sirriitti dargiin hidhachiisee duula dhabamsiisu ka jedhamuuni espelle gara kutaa waraanaa tokko ol makanaayistii oliini dargiin akka kana lola nulatti bananii jechuudha lola sanarratti baay'ee lolaa ture dura dhaabbannee sirriitti lolaa ture jechuudha akeeka isheen karaa gireederiidhaan sokaa dhufte sanallee
لولان الرجل ابن الله جو انا سيجي زبر بعد تو لولا دالتي بك ابن الله دي جو متوكو اتلت لولا بري دا اكاميا او غمتيزا تو كانني لولا با اما اسمو كو كيسات كنتي تولو جو دا لولا سنه لتي نو كو فمتي كان هرماتي وداني بالاسم ولا مو ولا سلماتي لا اي ولي اتلاسي دي دينا كو دي فيلا كو دي سجده من بني تم سمو غدا تولني لولا لا جو دا بعد سنه كيسا kita anjiru ni jarmia wala etla tu jira yero san soda tani bakata nille jarmia ke nyakan ake kan bi san moras ko suma wal dura duba afur tilinci dalgin ko ta tejiru kan chapse da ke sene ga san jajjabe ga zuwa so isa boda isan sila kan wani chapse ne sene kamno akane ko bi jada ma nanno ganya tuwa le metulu to ko jila nanno sana san isa jala tuwal tika kabamane chula name mucha to ko kapso ke sa budjate ellaru kutame nan gadde sabatte wannatan waame waame dadabe kaashati yero sana wala ba mellenu kule amma jollen nan su danjiru ne kabu na fakkata katalo la sana tibi eh isa sana lattiga inji fanno gudda kan inji dam ne galme sine jettu do yero jal kabati addablis ma woro mo gezat na muhammad sana jeezu amma sana boju ne ja amma sana kabachu yero jal kabati sin jettu fanje jollete ne yara daga barto ko bara dargini ummata gojjametif magala ko borgadi garagiba gulanzat manota heddu ijare manota garakuma oliti kan ijarame gojjemir rafi denama kubachi surafi edgimanne kun ijarame tumurame itgaluf jedameti manne kun adiblus ma oromo dufe gube gele chaturame yolle re musa na yaradda warra ka goran kee sejerta de musa na era sana sagantalo la in kam nudulle hunni ke nyademe akka hunna kam ummadatti agar si su davidu barbuta murasala manudi ero sana zuma duga sa ugaru shen hunna qabdu asin bani kaswa wannata ani dalgin mulakki sa ummati jede wannan fa'u jaccadu murasala madane hunna ke nyolilla fa fagesine nama bakenya metri tobba nama tokko tokko giddu akano lilla fagate de masun sel malolatu hayema akasidde ne hunna kenya wozo agar sisa jilu dargin mudate de chuda ya ada fi nanu bishangi baje de mutok kolatte chu sanda lolle inji fanne achilla kankai ganda kubsuma ummata sandir kisisa ne jalan sana yo fani askubatan bode mozumman kunni hidachi sa isani mo hidachi sin amma simmo yina bila ofitti fodu ta awanta yabi bakka sana utu ummata citti ungalen gumne da bamsi ne jeccu lolli to ko molola baye gudda tore je rojal addibli suma woro mo kam furate magala yubdoti lolle sana kallol si satore si sana sana no matu lolle jeccu sana boda addibli suma woro mo latti mo tumma ndalti espelle sijare tiye fate jillada isa kase amma na jotti no walana kala cufe fite jeccu walla asosa begi esa jiran kana male jeccu sababan sa wela hama dande na le macalla sa ta jeccu sanan no latti banu tula neccu yero kana tu humna kende sane panji na yada da panji tankida yudda halle ku afuriti kan fi anne kana gaba sana nuti jarmiyan kana jarmiyan na cigila to ko fi butta to ko tulle garo kanin futte je me butta lo ma papa wala kan kan bi ma tula ne akasitti gobbane kan ajajinu kanname dillan na jogi du fanje kenye hatta hine lolu to atrechu sasana yolonde la fifagoda noti kata turbanda mawol me lande ne de ne ne ku ni daba galansa idanno sawa ma ukka kamnula kam tubu abu sasaje kamon ilale fanji sanas ke kenye makina zukunne sana boda makina wala spd convoy minafe uto konanno saide lamutti karate hatte hine isaru kunne achila andal bine an ayub jor kunne jachu yub joga bar kunnu rukutulannu walanni jahanno qaba nutila fahim bennu hamile ma kayo ma qamnu fitu de majil lamale laban bennu naminu kay salafa be ko hinjilu akka kanat ummatu ma gafachu dan qabum bakke kun maje da maye kasitte dilke sinne maje akka kanatti gargas rabbi jinin jifanno to nam to kunu la madani jifanno bakka sana gadi sinne bakka sana kaban ne jeccu danga sudani te moranke san danga sudani kanarra kastani haga yubdo yechu baye fagoda
gara yubdoo gara begii gara gidaamii kana keessa dhuftanii gara loltaan kana guyyaa meeqafaa deemtu nyaata keessan rasaasa keessan maaltu isinii baata konkolaataa jedhamu harree itti fayyadamtanii deemtu. Yubdoon kun fagoodha qallaba namuu ka baatu mataa isaarratti kan baattatu jechuudha sagaleetti kubbaayaa aannanii daakuu isa sagal sagaltu safaramee kennamaa jechuudha sagaleen mata mataatti sana baate jedhamu sagaleen tokko waan keenya. Nama sagal sagal qabaa jechuudha. Kan lola irratti bobba'u nama sagal sagalee of eeggannoo sadii qabna jechuudha walitti gala 12 ta'aa jechuudha. Isa kana yeroo baay'ee dhimma ittiin baana lafa lolli hedduun waan ta'utti baana malee. Akka kanaan nuti egaa yuubdoo kana hin beeknu ol kunnee baddaa keessa naannofnee damma amma silas hin jedhu kana bitannee yaasa tokko boqqolloo eegaa isa bira qubannee lafa nyaachuu kana ijoolleen hidhatanii nyaachuu ka'anitti. Maaltu jira naannoo kanaa utuu haasofnu maal yuubdoon kun oomitiin nuun jedhe eessaa jenna yuubdoo bakki warqee kun hojjana deemsa isaatii tokko isin irraan ta'uu nuun jedhe jechuudha. Kana booda infoormeeshinii dargii hamma achi jiru nuu kenne sana booda ijoolleedhaan nyaata keenya sana nyaadhaa jennee guyyaa masaafaa yaanee itti deemne jechuudha. Guyyaa masaafaa yaanee itti deemne waan sana cabsinee jechuudha. Cabsinee erga injifannee rasaasa isa fixannes achumarraa guuttannee. Qawwee inni dur uummata irraa guuree fi waan milishaa irraa guuran kanatu jira isa kana fuunee uummataan isa kaan fudhaa jennee waan akka sukkaara bunaa jiraatu jira suuqii qabalee kana jira kan mootummaa dalgii faatu jira isa kana cabsinee uummata akka jirutti isa fudhadhaa jennee nuti kan irraa fudhannee sukkaara xiqqoo fi rasaasa keenya guuttannee sana booda isa faa warra jiru gara nama 14 arginee isaaniin hin boojine loltuu gara nama 11 boojine isaan sana uummata keessatti barsiifnee maal jennee. Kaayyoo akkamiitiif addi bilisummaa Oromoo akka deemu jaalattan sun guutummaan isaanii namoota sadiin ala kan hafan Oromoodha jechuudha. Isaan sana barsiifneetu uummata keessatti barsiifnee isaaniin gadhiifnee sana booda gaafa deebinu amma galaan nukkatti dhumeera. Galaa kana isa yeroo dhumu uummata irraati bitataa deemnaa jechuudha maallaqa ni qabna maallaqa gahaatti qabnaa jechuudha. Galaa keenyas achirraa guuttannee rasaasa keenyas guuttannee boombii keenya. Nullaa dhuka sheelii arbiijii nullaa dhuka sirriitti guuttannee zahabe uummataaf kennines uummati fakkeenyaaf akka sheelii arbiijii waan akkasii kana barbaadu uummati. Isa kana gubnee maal gooneetu deemnee gaafa as deebinu gaafasuma galgala sangaa tokko bitannee waraanaaf qaluufi turree jechuudha waraanni akka nyaatuuf jechuudha. Mootummaan dargiidha humna furgaatu itti laallaa kan dhufe Oromoo shaalaqaa kan jedhamu tokko nutti argee jechuudha galgala san ittiin haala keenya nu hubachuudhaaf jechuun. Eessatti magaalaa kaachumatti? Yuubdoodhumatti nutti argee isaan suni baay'een ajaa'ibee jechuudha suma dhugaa sababa loltuu dargii keessa yeroo jalqabaaf silli matti nu dura dhaabbatee namni nu lolu shaalaqaa Oromoo inni jedhee nutti bobbaase sanaa jechuudha. Isaan sana hin lollee daaraa goone jechuun danda'ama isuma dhugaa haasa'uudhaaf. Namni tokko namni hundaa waan ta'e jiru gargaartuu kiikemii tokkotu gurbaa abduu ittiin jedhan tokko ta'uun boodamani isaanii harka isaa kana rukutamee cabee inni tokkommoo as gaditti isaa kana keessa rasaasi bamalee waa tokko hin taane matolaqaa isaanii maa isaanii ajjeefnee maa jenneetu akka kanatti ililshaa uummata keessa baanee isheen kan baqattee baddeenu jala isaanii lammuu rasaasa nullaa. Hil'ate sana guuttanneetu itti fufnu gaafa itti fufnee deemnu amma gaan dirqama asii gadhiisuu qabna wal quunnamtiin dhaabaa wajjin citeera yoo xiqqaate baatii tokko ol dhaabaa wajjin waan tokko namni quba wal qabu hin jiru jechuudha baatii tokko ol quba wal hin qabnu dhaabaa wajjin jechuudha. Gaafa deemnu halkan kana deemaa bullee ganamasaa haxxee keessatti of arginee jechuudha. Yuubdoodhaa fi wanni gidduu dhagaa kun amma isaanii bakka jedhamu gidduudha. Akka jirutti bakka jiru hunda. Yuubdoo fi cokorsaa yeroo dhufnee walumaa gala boojii cokorsaa biilaa kun hundumtuu akka jirutti dargiin caf godhee lafa cufee jira jechuudha. Tokko karaatti wanna taanu akka hin qabne jechuudha. Achi warri kaan nu duubaan silmaa yeroo nuti deemnu isaan reediyoodhaan wal quunnamaa deemu nu duubaan akka nuti of duubaan deemneef yeroo isaan lola nutti bananii nu ittisaa turan hamma bakka nuti dhannee bakka taargeetii isaanii isaan eeggeenyutti dhukaasa nutti banan. Hin banan jechuudha isaan. Sana booda deemnee achi booda hattee keessa gaafa seennu fanjii arfan tokkotu jira. Amma gaa achi laallu bitaa laallu mirga laallu duuba keenya fuullee keenya dura loltuu dargiitu jira jechuudha.
سقابة سنغا كفشين كمال كالبسة سباكي سهار هار اكي رتا حالا ادانسي كي سافين ناجت تدلدي مكالا نوامتا كنشين نتدا دتت شود أنا ما كبرت على هذا كل فدا لقيت ما جوله دهني بانجي كان أتبيت هرويج لقى بيشان أفتح تجلاته أتيك ستي قطع عنده كان أبو كان باتنا ميدن ديلو لونجلو قطع سوام واني قط لونجلو هذا أما قاعد أنا نوام أنا ما قا كمال كالبيس هذا كبرت على إيران كده أسي تيك أبي بنشان تبنشاي قا أنيس جت شن ثانية ستين جدة لكن أنا جلست وأنا نجلون كابو نوك إسنا هر ما وري لا لقى تنجده مكانه بكاني جولن مو جولن كان تما كودي كان ده تدل على ده يوجد سجلو جاتشو ده اسمه لغة سودا سجل هذا ولا تدوبت هو سجل هذا لا لا بنين ولا اسمه لا درجي ده تو أك أكان ولا أنا كان هو مثلا كود جاب ده روز أنا أكان هذا يبلا نيل وتشو أما أنا بودا لو لتي بفه ساعتي أكلا كوم صحابة شات ساعتي تكوب تنا إلا إسكاس لولا كان هنجل أمنيت لولا تأجج شودا كان النطير وكان أصابسنا كان النطير وكان النصابسنا بارسنا دردي وانكر يكاني شين وجدت دللا سوا أمتا كيسة تسدو نطير وكاسة بنانية شود يرو كان جولنا كبني نطير وكاسة يرو كان غامي يا ربي ستة أكتر شيء لون أمتا كجولت دللا كيسة تجمع شود بارا كان أوكي جندا يوكان بدلو أدم كان يا بوسيلا دا بوسيلا تتوتيلا لولو صدى عبد الله ما مدام بديت ادنا لذاس دبال كانوا جد ان تقوت جلا نما كلمه ورديا سادني رساسي ادنا جلب كان ايتو اما كان كان لون همنا كان وكان هنا مهن نفنه مال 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 بون بال لما اكو نما بال ميل او جلب ز قو يدي اتقوسا دبال مو كتمرا ان لابد اتقوسا اجاجا زاتتو أكيد فونيكا ونيكو ده منجلو إنرو كتامي ده أنان دندية ده إمتحانان تامي هندية مجانان أجهزة بلدر بانج أجهزة ده بس مال غيره كانت تنامي نما فورو مالي ننجلو أشوف نونو عمله أشوف بكون جماعة حتى غدا جاتني شني ولي كان شاب سينجا بس أنا أشوف لو كاوي إجولين كاوي كان غدتني خبر بعد عن جد دلتا في كم يسام كنيا كان أبى بلا فورا نغنيا كدرج جد دلتا ده غاب سنة آر بي جي تي أبى بلا نوكلنا مغتامي kan achi gedderne kan kenya shelin kenya gudda badure amma stete ko kan tanki to koni kamna sana ganne ka dalgi kana fudonne du ettin dolatu leje chu da bala sana chu akka kanatti dalgi gaza na wani shelin hardina albisine mutu hunnati ko daga yoti ka te kuta wala na lama ol kanne gaba sana hiri se chu gaba sana kan ijolen akka jiratti namu baruda wan ko da be tin cha baruda de wanne ta udibe satokko walaka habasha e gale hamma saati sagale habashati lolalolla jachu dan waya ofilla basena miyu akajirutti waya sa asitti ate lolatti fube jachu akajirutti galani rabbi bata lolasna latti orke amma sinjeru kanatu madae ubbado komoma qesi tejle nairobi bakka harle tawtero tasfa etinjedu wadya ja dima tu lejulane ro chakra geje tu isadana sake saba male wato kontane lola kan hunda injifanno dan ke sabane akka kanatti occi ingenye gara occi bakka de lamu yero genyu ijolle lamatunulla badetule ijolle lama saditu lola sana ke satinulla makanetu danechu isan sun mo hindu fani gaba achilla genyu mo dagina chitte mo masunna wala abde ila kortalim نوكا دقتوا يا غليچو لولا سنلت نم تقوات كونو لا انتا نه غربا جما تقو جمال تنجد رب لبوسا حمارو اسا سنتو شيلين ارجيك متشلا قفايني اسا غلا ورانا به علاج ون ما سنه كيسا اكا كانان قال لولا كان نوتي بني همي ورانا دفه فولك ندولا قواته اكا تنوتي سچو دبه نوتي غار الله جلل نس غار الله جلل نسو داده چچو sanalla kan kai ga ummatana annu banishan guljilu gaba sanalla koftale ne tidde be na jolla kai tume mandar ummata kajiru tigube nuttis gan male ukasat le nulla abate le koftale le mate wanna ta ature ata onu tibakku makakkaban ne ma do khanne ma hubu ma bitika kamne de nya wa intane gurba ke jalla ke nyamma kanatu nulla wale game isas atikka walanne
waraanni dirmannaa nama goojjee yookaan xilawun garbii jedhamu amma biyya keessa jira nama gooda akkamiitin illee akka kanatti isaanis humna waraanaa nutti dirmatanii sana booda dhaaba keenya wajjin sirriitti wal quunnamne reediyoodhaan gama kaambitti akka deebitu yennaan gama mooraatti deebine jechuudha. Saban wal kunnamu galanni kan waqa Abdaddu keyro keyawoko itti fufi kabso Hedduu galatoomi obbo Kamaal seenaan dargii bara dargii keessa kana fakkaata mee gama wayyaanettiin immoo si deebisa isaanii wajjin immoo akkam ture. Wayyaanii wajjin yeroo baay'ee wal lolee wayyaanii wajjin kan wal loluu eegalle dura Beenishaanguliin kan isheen nutti naqaa turte Beenishaangul kanas lolaadhuma turre ofirraati ittisaa turre lola Beenishaangul kanallee adda bilisummaa Oromoo utuu hin jaallatin humnaan. Itti dhiibamne jechuudha isaantu dursee osoo dhaabii gargaaru waamee qallatti raawwataa jiruu namoota keenya ajjeesuun kuffaara jedhanii namoota keenya fa'aa dhalaa keenya fa'aa abiddaan gubuun isaan warra kuffaaraa jedhu seenaa kana wanna taane hamma kana dhaabii obsaa jedhama dhokkaa turanii jechuudha hin seenne kanammoo kan nutti kakaasu wayyaaneedha jechuudha sana booda wayyaanee wajjin walitti dabarree. Wayyaanii wajjin gaafa lola lollugaa amma jalqaba isheen daballoota keenya kan isheen ajjeesuu eegaltee jechuudha. Ani naannoo mandiin qubadhee jira naannoo najjootti daballoota uummataan uummata barsiisan walitti galanii nama shan rashante jechuudha Tigireen naannoo Gimbiitti jechuudha naannoo najjootti jechuudha. Sana booda achi dhufee akkan dhaqee lolu godhamee hin lolle hin sochoofne hin buqqifne najjoolla guutummaa ishee buqqifne jechuudha. Waraanis nutti dabalamee. Hindollee waraana sanas kan akkan hoogganee lochiisu godhanii nama Abu Digin yookaan Umar Ali jedhamu nama baaleet ajajaa Bilgeetiitiin amma Oostiraaliyaa jira. Isaan kana fa'aa taanee qondaalota yeroo sana qabnu qondaalota baay'ee baay'ee jajjaboodha isuma dhugaa ta'uufi. Tigiree kana lolleen ajjoollaas buqqifnee waa hunda goonee gimbii meeshaa dabalataa waan akka ziga'uufi zuu kanaafi bishkaa kana waammannee. Nuu kenname gimbii kana waan fedhe ta'uu qaba qabachuma qabne innee saganteeffannee maal jennee gaafa kaanu araara ammaaf ammatti akka booda deebitu rasaasa tokko itti dhukaaftee sitti gaafatama maal lakkii araaraan xumurameera dubbiin of booda deebi'a. Isaan akkana nuun jedhaa jiru booluu nama kolee gidduuti labbi lubbuu isaa maaluu akkana nuun jedhee achi hin deebine numa jala taa'aa jirti dhukaasanitti bante gara nama 18 kan isheen gaafa sana waraana irraa ajjeeste jechuudha. Utuu wanni kun akkasi jedhamaa jiru jechuudha. Hayyee akkana lola itti fufnee jechuudha. Gaafa lola itti fufnee anam akkamitti kun taa'ee jedhamu nan aare baay'een aare filipsii tokkoof nan qaba yeroo sanatti. Amma ijoollee gurbaa taanaa kooti jira mee ati lolchiisan baay'ee sammuu wanna na ta'eeran jedhee inni hin lolchiise. Booda dudduubaan boojii tokkorsaa keessaan baatee ammas dhuftee karaa biilaatiin waraanatti marsite. Isaan sana jajjabee kunneen muraasa lamatti argine warri sun dhaqanii dhukkee itti kaasanii nama 11 irraa booji'anii jechuudha. Nama 11 irraa booji'anii Tigiree wanna godhame sana booda ajajii bakka kana gadhiisa booda deebi'aa jedhamutu dhufe ammas ajaja kanaan fudhannee waraanni akka jirti silaa wanna taane sagantaan keenya gimbii loluu ture ahafu jedhamee hin hafame nuru kuttee namoota keenya sin bareeddee nuti silaa finneerra as boojineerra as galanni rabbiif haa ta'u sana booda. Hin deebine boojii wantoota isaanii sun taa'aa turan sirnumaan tajaajilamaa turanii booda dhaabii lachanu dhaabii keenyaaf jalli waliinaa isaanii boojimaa isaanii fudhatanii isa ajjeessan immoo ijoolleen aariirraa kan ka'e ajjeefameera wanni godhan hin jiru jechuudha. Akka kana tureesiin jechuuf hin jedhee sana booda kan ammas deebi'ee itti fufe gaa dhaabbata nuti Tigiree wajjin wal loluutti kaane sirriitti ifa baanee wal loluutti kaane akkas jechuudhaaf hin siin jedhe. Keessaa yeroo faca'iinsaa sana fa'aa keessaa. Nama keenya hakamtu gooteetu ani yeroo sana maatii keenya ilaaluun ganda dhaqee jira. Utuun ganda keenya jiruuti kan lolli isheen bante loluma waliigalaa jechuudha. Sana booda ol deebi'een naannoo qeebbeetti dhufee waraanni keenya akka jirutti namni faca'ee hin jiru
akkuma jirutti wal ijaaranii walii dirqama galagalaaf wanna ta'an illee deemanii muraasa tokkotu kobiriiti jajjabeen nama ta'u filuu dhaqanii turan walaana keessaan isaan sana fudhee ol deebi'ee deebinee walaana sana deebisee sagaluu barbaadu gachee haaraa godhee calalee ijaallatee maal jedhee lolatti fufnee jechuudha. Lolatti fufnee gullisoo laadhannee aleenee kaafnee jechuudha nuti. Gullisoo akka jirutti ishee lukunnee laakaafnee reediyoo tuutuu keessa 32 laaboojine kan walquunnamtii kan harkaa 1 laaboojine kala qarshii 15,000 waan akkasii laaboojine isheen duute. Inni kaan immoo lafisaa kun ol kaa'aa gadi kaa'aadhaa ijoollee keenya darbatee makuuffisee baqatee bira darbee jechuudha. Yeroo sana wanna yaadadhu keessa akkasitti deebinee sichaa'otti gaama kan isheen abbaa birgeedii Alii Talfaa jedhamu tokko jiraate reediyoodhaan waamtee arrabsiti. Maa inni jedhee naan ofiidiyoon naan arrabsaa jira naa kenni reediyoo harkaa fuudhee maal barbaaddee naan si beekaa si yaate gulbaa arraba xaxaana naa hadha yookaan hinduusaa yookaan hin jiraattannaan egaa anis dhiiraatis dhiira asumatti kottaa jenna gaara sicha olatti Alii ka'iini maallaqa gullisoodhaaf fuunee jira ijoollee kana wajjin fuudhaas hin deemaa jenne ijoollee akka tokko deemsinee muraasa lama qofa hanbifannee achumarra teenyee eenne jechuudha. Amma kana walquunnamaa ishee argaa jira kottuma jennaa kallattiidhuma akkuma jedhanitti dhufanii lola sa'aatii 4 walakkaa wal lollee jechuudha. Lola sa'aatii 4 walakkaa wal lollee lafti dukkana limixii ta'ee bokkaan garmalee roobee achitti nullaatii namni wareegame gulbaa waardiyaa Alii opereetera ture tokko qofatu inni isaan bira dijee jajjabee biratti hafeetu wareegame. Malee namni waan tokko nullaa ta'ee hin jiru akka kanatti isas injifannoodhaan isheenis bakka gadhiistee booda deebite nutis bakka gadhiinnee deebine ganama ijoollee gaafa ilaallu ijoollee abbootiin sagilii nama lamaa fi miseensi namni sadii hin jiran. Gaafa reediyoo abbaa muraasaati gaafa isaan gaafa wanna ta'an eessa jirtannaan maal nuti bakkuma elatti lolaa bullee jirlaa jedhan maal akkas bar nuti akkana hojjuba deebine nuti lolli dhaabbateetu namni achuma lafee inni rafne. Ee jedhanii isaan eegas walfaa jedhama dhaaba keessatti guddate gurbaan kuni akkasitti lola akkasi lola baay'ee hamaa ture innis isin jechuufan jedhee akkasitti injifannoon keessa baane sana. Tore hedduu galatoomii obbo Kamaal akka loltuutti yeroo isin dudduubatti deebitan tokko hin jiru ajaja isinitti kenname fudhattaniidhuma yeroo deebi'aa turtan maleessa. Suma dhugaa sababu waraana bilisummaa Oromoo adda bilisummaa Oromoo baay'een galateeffadhaa jechuudha maaliif yoo jette. Bilchinni yeroo sana addi bilisummaa Oromoo ittiin karaa siyaasaas ta'e tooftaa waraanaa ittiin leenjisu baay'ee jabaadha. Booddeen kanayyuu lallaafataa haa dhufu iyyuu malee jechuudha. Kanaaf jeneraalota dargii maal jedhamu ilmuma qotee bulaa addi bilisummaa Oromoo leenjise sanatu dhukkeetti kaasee booji'aa bahee bidee qabsoo kana sadarkaa irra jiru kanaan ga'e siin jechuufan jedhe. Tole hedduu galatoomii bakka maal egaa ati bara. Oromoon an Oromoo jedhee ofiimuyyuu saalfatutti kaastee qabsoo kana keessa turtee qabsoo kana har'a asiin geessanii injifannoo gurguddoo galmeessitee bosona aga daangaa Sudaanitti deemtanii qabsa'aa turtan asiinis kunoo haga Sumaalee qabsoon geggeeffamaa ture amma immoo gaafa ilaallu biyya keenya keessatti qeerroon achuma mana keessa teessee. Yeroo isheen diina fuuldura dhaabbattee kokkeen wal qabaa jirtu haala biyya keessatti deemaa jiru kana gaafa dhageessu maaltu keessa keetti dhagahama? Baay'een gammada. Jaalleen wareegaman marti silaa lubbuudhaan jiraatanii waan kana ijaan arganii isa jedhamuun wanna taasisa dhugaa rabbi haasa'uudhaaf. Sababaansa bu'aa qabsoo adda bilisummaa Oromoo fi jabina adda bilisummaa Oromoo har'a jirutu uummanni kun kaabaa kibba. Dhihaa bahan akka inni ka'ee eenyummaa isa baree wanna wal ta'uuf fakkeenyaaf dulloo fudhatte wallaggaa isma dhugaatu nuun wanbadee jedha ati maalootti ani gaallaadha nuun jedhaa ture jechuudha. Karaa asii hodhatte nuti islaama waliin jedhu of hin jedhu malee Oromoo dhala namaa of hin jedhu hin jiru. Hararriin hodhatte nuti qottuudhaa of hin jedhu waama dargiin nuun lafa uummaticha lakaa'ee uummatii isa qabatee fudhatee deemaa ture malee Oromoo waan jedheyyuu hin hubatu ture uummati keenyaa jechuudha. Yoo jaarsolii walla durii walla gadaa waa'ee gadaa quba qabu yoo ta'e malee jechuudha. Isa kana Oromummaa isaa beeksisanii afaan isaa tokko kan ta'e aadaadhaan akka tokko ta'e maalummaa isaa beeksisanii uummanni kun immoo har'a ka'ee qabsoo kana dhaalee qeelloon biyyaa qabsoo kana dhaalee mul'isuun isaa
injifannoon kana caalee jila natti hin fakkaatu ana jima dhugaa ta'u bilisummaa qofaatti ni waa fe'e bilisummaan inni illaa maayi bilisummaa duwwaadha isin jechuu kan jedhu. Hedduu galatoomi durigaa sagalee meeshaan si bira dhagaa waraanan si bira dhagaa amma gaafaan si taasisu sagalee ijoolleen si bira dhagaa jira ijoollee meeqa qabda. Ijoollee sadiin qaba galanni rabbiif haa ta'u. Waggaa meeqaaf mana hidhaa turte bakka maal. Ani 1992 hamma diseembarii 11 mana hidhaan ture jechuudha. Waggaa 11 fi baatii 9 jechuudha. Bosona keessa waggaa dheeraaf turte. Sana booda gara waggaa 11 fuuyii mana hidhaa turte. Akkami har'a immoo ijoollee hortee jiraachuun haadha manaa fuutee mana keessa jiraachuun alarraa gara manaa dhufanii ijoollee wajjin jiraachuun jireenyi kun xiqqoosee itti madaxxeettaa sirrakkifne. Akka isaan waasuun naannoo waamu bosona keessaatu natti dhagahama kun akkuma jireenyaatti namni tokko jiraachuun makabaaf isa jedhamuuf malee haaraas natti ta'eera fuudhanii ijoollee horanii maal jechuun kun inni qabsoo biraadhaa jechuudha. Haa ta'u garuu ani yeroo hundumaa wanni mataa keessaa kokkorsu waa'ee jaallannan dulja jaalladhu waliin qoosnu waliin wal saamnee nyaannu akaayii wal saamnee nyaannu qorri bokkaan jala yaa'e lafa tamtutti lolaansi jala yaa'e. Yeroo isaan isi biratti madaa waan gootu yeroo dhabdutu iji kee ilaaltu rukuttee deemta bishaan dheebotta waan gootu hin qabdu gilukoos itti nama wal'aanuuf qabu fa'a fuufu wanna taatee deemta isa akkas akkasii kanatu natti mul'ata malee badaa amma mazammaa kanaaf badaa waan jireenyaa agas mala mi'aa isaasii waan hin bare natti hin fakkaatu jireenya mi'aa jireenyaa waan hin sirriitti wanna hin taane waliin barreen ammayyuu. Ani waan bosonaa sammuu koo keessa na jiraachuudha ammoo. Ergii mana hidhaa irraa baate akkamitti biyyaa baate? Bara 2003 diseembarii keessa jechuudha akka mana hidhaa irraati ba'een ammas si qabuudhaaf jedhamee informeeshinii dhufee gama dhaabaateenis waan akkasitti jira atattamaan dabii ba'ii jedhame yookaan gara keenya yookaan gara sudaa gara sii mijatu ilaali ba'ii jedhame. Akka kanattiin bahee gara sudaanii waajjira keenya kartuu hin jiru dhaqee jechuudha. Hedduu galatoomi amma gaaffii dhuunfaa siif qaba gaaffii dhuunfaa bara 1996 keessanatti fakkaata yeroo mana hidhaa zuwaayin turte armee keetii wajjin dhufee si ilaaleen ture. Dhuftee turte si. Dhaamsa tokko natti dhaamte ijoollee biyyaatti simi ofii keetiis kana dhaggeeffadhu naan jette. Oppiidiyootu nu gidduu ture yommuu sana kana waan dubbannu kan dhaggeeffatan habtaamu waan jalqabne kana galmaan ga'a yoo callistanii harka marattanii jiraattan seenaan isin gaafataa naan jette dirqama natti laatte dirqama keessa galmaan ga'aan jira. Sirri gasiyyuu warri mana hidhaadhaa akkamitti kana jetta ati isa jedhamu. Guyyaa torbaaf sansalata harkatti na kaa'aniiru jechuudha jechaan sana jedhee warra argitaniitu gaafa sana gaafa dhuftanii dhaabbatanii waan taasiftu dhaggeeffatu jiru warra fira wal quunnamsiisu jechuudha sirri itti jirta amma horii buli. Ulfaadhu nama baay'ee jaalladhuuf kabaju hiriyaa kee nama lubbuun hin jirre Abdurrahim Mahammad Liddi mee seenaa isaarraa maal nu himta. Lafa seenaa maaliif hin daawwanne ganda Abdurrahim shambal goobanaan cootee nyaanna buna galaa darraa keenya baana Abdurrahim nama seenaa galma dhugaaf du'e jaalalaaf tokkummaa nuuf qara'e achi kaane wallagga guutuun waliin daawwanna seenaa dhalootatti dabarsina. Dhugaadhaan Abdurrahim Mahammad yeroo ilaalu kan bilisummaa Oromoo ragaa ba'uufidha. Qaroo dhaaba kanaa ture jechuuf danda'ama isuma dhugaa haasa'uuf kanarra dabarree illee moonu akka gandaatti ijoollee tokko akka hiriyaatis jaalleedhas waliin qabsaawaa ture Abdurrahim Mahammad isa dhugaa rabbi haasa'u nama goota beekamaadha jechuudha kanarraa kan ka'e dhaabi sadarkaa garagaraatti ramadee hojjisiisaa ture waan hojjetu irratti bu'aa malee hafa inni fide dhaaba kana keessatti kan bilisummaa Oromoo ragaa ba'uuf jechuudha. Isa qofa miti jechuudha warra fakkeenyaaf akka baacaaraa gaafaa jedhanii namoota goota akkamii kan seenaa isaa hin beekamne kan maqaa isaa hin dhahamin irra jiru nama akka baacaaraa gaafaa jiru kun nama akka Badiruu Adam yookaan qorkee nama jedhamu. Namoota goota dhaaba kana karaa dirree dhiihaa miillaan dhaaban
jechuu dandeenye tu wareegama garuu seenaa isaanii nami kaasu hin jiru tajaajilisummaa oromoo seenaa isaanii barreeffateera taasiin jechuufan jedhe walleettan qaroo qaroo keessaati wareegaman qaroo dhaabaa ta'anii wareegaman keessa wallakka abdullahiin maammaffaa eegasiillee eegamana hidhaa dhiheessaati bahee bosona seene ofii isaatiin dandeettii ofirratti kennuudhaan ka dhaabaa hojii walquunnamtiin qabna wanna ta'ee lafa loluu ka'etti kan inni lolaa itti fufee nama deebisee haala godhee ijaaruu ka'etti kan inni wareegame jechuudha. Jaallawwan kee yeroo dheeraa waliin qabsaa'aa turte akka jaalle milkeessaa fa'a jaalle caannee fa'a jaalle dignii fa'a kanoo akkamittiin lafa nuu keessa. Jaalle milkeessaa rabbi lubbuu isaa maaru jaalle milkeessaanis marugaa rabbi haasa'u ganna waa'ee isaa kana. Qabsaa'ota kufannu yoomuun irraanfannu bilisummaa Oromiyaan gumaa isaanii abaafnu roorroo lagaa baachuu garaan isaan didee baddaaf gammoojjiitti warra dina hidde qaamaaf lubbuu isaaniin qabsoo haqaa fufee saba Oromoof jecha falmaa irratti fufe warra jootu Oromoo boonsitoota qomoo. Nama hiriyaan qabne dhugaatti dhugaattis ma dhugaa rabbi haasa'u nama kaayyoo kanaaf xicha ka'e dhugaatti Oromummaa isaatiif xixiqqe ka'e walam zalame namni tapha siyaasaa taphatu tokko kan hin qabne waraanni bilisummaa Oromoo ummanni dillee dhiyaatti isa beeku. Namee akka akka qaroo ija isaatiitti isa ilaala jaalala kana hin jedhamne qaba isa nagaasa kumsaati isuma dhugaa haasa'uudha abdugiin faa fakkeenya naa kaafte abdugiin labbee isaa jiraatti kun amma Awustiraaliyaa jiraa jechuudha ajajaa bilgeedii ture jedhee sila waa'ee isaa sikkaaseera nama baaleeti caanneen illee akka kanaa caanneen illee ni wareegame namoota fi kun igaa isuma dhugaa haasa'uudhaafi. Namoota jajjaboo ilmaan Oromoo qaqqaali egeree biyyattiitiif illee silaa haga tokko bu'aa buusu jedhamu meeqa dhabee meeqatti wareegame fidee qabsoo kana asiin gahee feesiin jechuufan jedhe yoo haasofnee waan jaalleen wareegamanii hedduudha haasiin jechuufan jedhe. Tole akka amma immoo ergi gara biyya faranjii dhufte qabsoo kana duraan lolaa turte lolsiistaa. Ammoo qabsoo irraa deebiteetta moo ittuma jirta? Ani abaddan hamma gaafa wareegamutti yookaan wanni tokko ta'u wanni qabsoo irraa of duuba na deebisu takkaanuma hin jiraatus utuu balaan fedhe dhufe wanni qabsoo irraa na deebisu takkaan hin jiru. Amma humna kooti waan nallaa barbaachisu ol akka biyya alaa jiraa jiru kanatti waan silaa nallaa barbaachisu ol godhaan jiraa jedheetan ofuma nan dhaaba kanaaf jechuudha. Ummata Oromoof dhaaba kanaaf jechuudha. Lafa fayyada qanii maqaan wayii dhukaasu qofatu nallaa hafe malee waan nallaa hafe natti hin fakkaatu. Ulfaadhu Obbo Kamaal sooshaal miidiyaa kana keessatti iyyuu uummata diyaasporaa kana keessatti komeen adda bilisummaa Oromooti yommuu dhiyaatu nageenya adda bilisummaa Oromoo callisanii dhumatu Asmaraa keessa taa'aa jiru lolaan jiranii tarkaanfii fudhachaa hin jiranii jedhamee komeen hin dhiyaata. Waa'ee kanaa maal jettame? An kanaaf deebii gabaabaaf salphaan qabaa jechuudha asuma dhugaa sa'u. Uummanni alaa kun an akka namatti hin ilaalu tokko dhuguma hawwii bilisummaa qabu sanarraa kan ka'ee fitu maaliif ka'anii hin lolanii isa jedhamu qullama godhataa jechuudha. Inni kaan immoo fedhii isaa keessa gaggeeffachuudhaaf olola dhaabicha irratti oofuudhaaf kana godhachuudha. Haa ta'uuti. Waan isaaniif hin galle tokkotu jiraa jechuudha. Laga marqaa jennaan haree boojjitoo guuree yaa'ee jedha Oromoon yeroo ammaa kun. Lola jechuun waan qoosaa muti lubbuu namaati kan itti qisaasamu. Lubbuu namaa itti qisaasamu kanaaf immoo tooftaa bilchaataadhaan geessitee dirqamatti kennitee yoo dhaqee wareegame inni kun baay'ee gaariidha jechuudha. Haala mijataa keessatti malee. Lubbuu saree miti kan dhaqee wareegame jechuudha. Dhaabni kun immoo haalaaf yeroo irratti hundaa'eeti waa hunda kan inni godhu
kun adda bilisummaa oromoo osoo qofa osoo hin taane seeruma saayinsii miliitarii keessatti haalaaf yeroo irratti hundooftee maaltu maal ta'uu qaba isa jedhamu saganteeffatteetu ittiin wanna taata ittiin lolta jechuudha isa kana quba hin qaban fakkeenyaaf yoo fudhan lolaan kaatee yookaan loltu ta'e beekaa amma kan nu lolaa jirummaa namni keenya alaa kun wanti inni hin mootummaa Itoophiyaa qofaa jedhaa jiru nuti garuu gama keenyaan akka nama tokkotti mootummaa Itoophiyaa qofa miti mootummooleen dhihaanu lolaa jiru akkamitti isa jedhamu saatilaatiidhaan gara waraanni kee illee bobba'ee kan to'atanii humna hammanaatu akkasiin karaa akkasitti argame maaltu argame jedhanii mootummaadhaaf kan gabaasa galchan isaan maatireelii garaagaraa kan guutaniif isaan. Jalli kun walitti hidhata qabachuu yeroo kana waraanni ati qabdu xiqqoodha waraana sagalee yookaan muraasaan bakka tokko ga'een dhaqe waatti kudhee deema yeroo jettu birgeedii lamaan konvooyidhaan dhufee sirra dhangalee si dhabamsiisaa jechuudha. Hayyee lubbuu namaa akkasitti yeroo hundumaa qisaasuu kanarra waraanni kun taa'ee bifa ittiin qabsoon geeddaramuu qabu. Qabsoon kun uummata keessatti babal'achuu qaba isa jedhamu addi bilisummaa Oromoo keessa taa'ee uummata kana sirni itti dabbaloota waraana dillee keessa turan bifa sibiiliitiin biyya keessa seensisee qubatanii akka isaan waameeqa godhanii sadarkaa amma har'a itti qeerroof uummati ka'e ga'u kanarra kagaa'e adda bilisummaa Oromoo jechuudha. Kun tarsimoota ooftaa lolaa geeddaruu keessaa isa tokko. Isa kanaan akkasitti dhimma bahama malee lola jechuun dhaqani qawwee dhukaasuu qofa miti. Akkas yoo ka ta'u ta'e miseensonni nuti ala kana jirraa jechuudha. Yoo dubbiin qawwee dhukaasuu kan ta'u ta'e. Qawwee dhukaasuun bakkaan gaha hin ga'u inni ala kana jirus gumaata kana hin jedhamne qaba qabsoo kana bakkaan ga'uuf jechuudha. Inni kun isa kana waliin ittiin deema adda bilisummaa Oromoo. Mala dhattee qawwee dhukaaftee of mul'isuudhaaf hin danda'amu har'a iyyuu gochuun. Sagalee tokko ergite dhattee dhukaaftee kun bakka reediyootti himamu yoo ka barbaaddu ta'e kun bakka akkasitti dhaqee nama shan irraa ajjeese isallaa immoo namni sadii ajjeefamee qabame. Alaas isa kana barbaadu yoo ta'e. Adda bilisummaa Oromoo gochuu danda'a kan gama lubbuu namaa sana hoo eenyu kan itti gaafatamu sadaqee wagar malee wareegamu kanaaf eenyutu itti gaafatamu akka warra ala taa'u kan harmeef abbee isaanii isa jaallatan miseensa sadaqee wareegamu kanaaf harmeef abbee isaa isa jaallatu jechuudha isa kanaaf immoo itti gaafatama guddaa akka qabu adda bilisummaa Oromoo hamma isaaf danda'ametti adda bilisummaa Oromoo wanni inni godhu duris kan godhamaa ture wareegama xiqqeessanii. Injifannoo bal'isaa deemu wareegama xiqqeessanii kun tooftaa lolaa riphee lolaati jechuudha. Isa kanammoo isaaniif hin liqinfamu as taa'anii olola oofuu fi waan garaagaraa oofuun anaa fi kan qabu jala keenya maaltu nu baasa walarrabsuun hii kan qabu maal jarri kun maal ka'anii loluu didan maal sababaansa rakkoo maaltu jiru dhaqanii. Yeroo lama qabaatanii olola oofuullee nama dhimmisaaf ilaallatu sana dhaqanii gaafatanii deebiirraa argachuu waama danda'an natti fakkaata. Haan jedhan gama kooti. Namoonni baay'een akka waraana keessa turanii hagaa sadarkaa adaja olaanaa warra turanii yeroo isaan biyya faranjii dhufanii immoo qabsoo dura jalqaban itti rakkatan itti beela'an kana dhiisanii qabsoo dhuma dur keessa turan kanarratti taa'anii dhagaa guuran in agarra. Ati garuu hamma kana qabsoo kana kee turte waggaa hammanas manidhaa turte ergi as dhuftees dudduubatti hin deebine komiinis yookaan hamiinis dhagaa guuruunis irratti argamaa jiru siin uummata kanarraan warroota si wajjin turanii amma dhufanii as ka'anii qabsoo irraallee warri hafee immoo afaansa qabatee mana keessa taa'us ni jiraata isaanirraan siin maaltu adda si godhe. Isa dhugaa haa ta'uudhaaf kun waan salphaa kaayyoodha. Kan nama biraarraa adda na godhu kaayyoo itti amane sana fedhu haa dogoggoru fedhu haa dhiisu isa qabachuu kooti kaayyoon. Kaayyoo kana itti amantee tataanaan sammuu keessa taa'ee si kokorsaa jechuudha. Kaayyoo kana itti hin amanne taanaan akkuma amma reef jedhame hedduun namaa haqa isaa yoo haasofne dhiifama naa godhaati warri taa'ee dhaggeeffatus yoo jiraate ani kan hin jedhu namoonni hedduun dhaaba kana keessatti sadoo isaanii yeroo tuqamu. As bahaniitu kun akkasii jedhu. Isuma warra taa'anii olola oofan gargaareetti dhaaba kana keessa turte maal godhaa turte achitti mati maalii qabda ati jedhee uummanni kun utuu bakkeedha akka gaafatu ta'ee
bukan sahni bayar, aku sahaja netima. Kan badi gara gara kah balasan, ha balasan, nama ini balasan, Rabbi malayanjuru. Wan kalasa tu lemo, ulama kah bah, enak kah bah fakanya, wan intanya tu juga, kalasa tu boleh, wan pun intan. Akasta uka bajeta ni, nama ini sahih dalusana, wal murmeda ni, sila sesabab apa sah, absong pun kan ummat orang mod. Malaikat nam tokke bila sebab ni jadi, nama kita kata jiru hinjul. Ini thayek absong kot ajaru kuni. Aku masa kan, ala bahaya of jilat itu hendak amnekan, hendak absorkan nanti lah kata jero. Karena ini, kalau niu jilat, niu nabi wali timbal, ala bahil ke wali budi, wali bila tha ane ilah ilah meda, dia apa mukaras elati, wasilasu, usodan dah amu ala bahane ulala ufun, ana baji gudada, wali kum wali masilaiu, galas ane dia memale, hika to kongkapan ana bila tisin jatuh banjiran. Karena mahu bapa edukan abad etta sahunda anda, kesayu, kesahuna mahu tak cara ihajiran ilatte, tokon ke nyawal be nyawatan, icti wali be nyawatan, iba bapa ala kanat tista bakka be tista wal dulu abad ne wali tazum ne wal saatilu indan jenya, kurla kau tokon kau. Abu Kamal, abad dulu zuma orang mahu kanak kesatii, wantibaran ne sansaka na Musa. Akatati ummat awal jin, misalnya awal jin hasil tu, search mak apa? Asyik mukafat umne garu social media kan kesat, ya robah ye, bakota dah dati, warga misalnya ada awal jadi mungkin, nama musikun rat inarkamu, iroti nama rapsan, iroti nama ti kesam far kajar, urut akan awal dam sama alkap dah. Baik agar ini pun bukan ijo dubdi tuan yang letak asa, okam nur esma duga asa oke. Ane isan pun rapi hati suhut kosamun sani negara nanti mukazu. Sab namu sa bi sansakka walane bili semua okan misen se bili semua orang mau soan tane akka ada orang mati. Orang mohon hanggap saati kutusuka ba kabajar ba. Umma me bille kabajar abaje tu. Wan bila hamnan Lafai namu ulanyaate, darbatain gatuna dar. Lafai nami orang silnang ka uja dar. Malala kan kah kabajabi, namu sab silnang kabatju ummada kan namu izah curaku. Isakan abat cahbu sinjat cuman jere. Karena hal kah cap sinjat fakanya to konsi furat dar. Lifa mana boleh makan dar, mada umbar bar negaru makan dar. Hal kani guya lencong, kani kode lencong malate asim bahe budar nama nyate. Jero ni budak tak nama nyata, bila jilat tak, tahu gakat tak jadi dia diunjilu cuci. Nami nama masa hati kabaja kabat cuka ba. Maaf, adlap sama nami pun, adlap sama tu mangkabu. Amma muna sahdi, buse la bua bua mata sahdi. Jero ni dia musiasa ini tinjamu mamu kaba malay. Akan nama masa hati kabaja sahdi kamu tikatu off tik esine, off adlap sini sahdi. Barat biasa, malam iko kau di phone kau. Jero tikatu nami pun nubila bu eh, malum ma orang mahu ti falmera. Isakan aku kabaja kabat cuka. Hatta usiasa ni tindem untan entan. Aye, isakan aku alam semua kaba hinkamu dan diri aku. Ilaf ilame, nama nama nanti tindem aja tu silmi tu nulad abad. Wan itu jip tu amal belasan objala balik sete. Jadi tifu fem itu siasa ni oh busana dulu abad cuka malah kanam tokek isalolu alam sum kumwan ajaibat. Wanli asil lati nama alam sana akasa asil timan. Nama otalam toko. Walau DV dan OPJOM biaya ergat terbaik, satu sahni kuda cuk jaca bermuat sen ergit isan ikan ikan agot lama faham wathuman Ethiopia walau tempu busu bato kombin ikan, maklumat kahyong kami orang mana sahni tidak nama inaman ni boleh ambil teh, akasan nama wathap lati bobban, kesan nama wahai ummat orang mule risulat akasan bobban buat amatu, sahapan. Wah, mereka kata satu atau satu, berapa siasat cukup mereka biaya jiranya, foye fatura, walaupun biaya bad, pada kan sedang tu nama tu kan, isan kunu yang nama tu kan ni, safu sabasani sana, ilham fatura hinkabani, walaupun lapsun, ini tu konfidu jina kerasa kamali, siasat an ovaj rusli miti yaudah, anak kamali nak kami tu kreti wanin alab samu hinkam, siasat kosano. Ila bilamet itu lah dapatannya. Atas kan kebudulat tu, anis kan kebudulat tu. Haji anak alten aman sisu dan dahulu kami jemale. Allah mana dibuatnya fit betok konjil. Orang kesu ada. Kur Allah mau Allah habashati jemale. Orang mau Allah entoluti. Wah asin umesurat dah.
سلا بودا كأني ولين كبر نيو ولي وننتانو إني سلا ما أك سلا ما تربي سأسيقوم سنة سرادو إني كريستانا زواك سأسيقوم سنة سرادو ولين الرفسنا مين ولين الله أبدا وان الله يود أبتدني أبدا ودوبا إلى لا أتيس بولس لما بودا تادا لو كان ونن تهجج تدو غورا تا هل أستو البادن ما أرلف سبكينجا إني ما نني ما أرلف سكوني يوكا إني تقومو إسا أرلف ها ولكن يا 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 ولكن tole eddun segalade faddaga 50db wolin kabanati wambayin sirabara de ulfaddu erga saduma dawatto ta kanke shof ummat oromo biye ke sabiyalatif qabdu akadabar faddu mo charrat sibkenna an ansi wali gala ummat oromo tif qabu ummani oromo qabso amma finisejiru kan qabso qerro dan kay finisejiru kan akka hin amne ittifufu qaba wore gam male bilisumman hin jiru ولكن انا متقن من الماتي تقول لدو دوغال انا مجدسيزا كانتا وغالبري سمان انجلو يو هم ومتنو لتا اتوغو يبو ياتنو في تادي موانت وانك ابون اماني اولمو قبصوصا فنيسو قبق ايرلو قفا تئلالي جاسولين كن عملتو قبو ايرلو نيرو نكو انا ماتو ندبي سجل امو قبوچو اسا كانو في الله ليسا اجور ليسا يروقات جاساب جاتيلان اسوين ابن wat ganta to ko kaysa romol min kaw akka jirutti ka u qaba yero polisi nufte mu caasa qabu ka man dalle gutun qabun qabdan jere illati duule illati dumu qaba qabso saf ni su qaba wal biya ala di tanis wal qabso kana nazu qabdan qeno jajjabe sufi wan dan de sanin gumachu namu namu jajjabe su wan dan de san gotun gari da gama kanin an kanin so on tukin bila dar bon ban ne wali kapson injiru uje amay fi wadan badari fama na godi wali kapson injiru wala ni bisu ma olmo injiru uje tane kala di has barbadan kala kenya has barbadan kala fa en barbadan adda bisu ma olmo ku namati addi bisu ma olmo hal esini mije sa aqati ije ke sane ilalati wan ta jabdan sanakottati ummata ke sanitti hasa a حتى أستيساني ديني ديان افتاني بلتاني وراني مجيرو يروجتاني أنا هدو نتي لغا هماجتشو سالي موقان أدولي مني كواري غماجي بسون ماتي سا أكنا ما تقوطي مو جيرينيا هدو غليسة تقو جلاتشو تت أبهمي تيتشو حتى أس كيكي نيا اتشاسو فالتا آ وراني بلسما ورمو هنجيرو يروجتان إرغمتو غليسة أو بيديون برموتا بإلغي تأفانقو تاني يرو كنجتاني أو دوبا جيبي آ tokko kan wali abao de tener la sitanizi da badda wanga ritinjilu wal qodu hun kamnu da bi fede wan fede hagegesu da ba sana sallafsu kana sallafsu di zati hojidan wal hadulsinu hojitun mutkanesa o enni tumo ummata ramo bilati fuda tamakka kabus tenye walilalla walit gufun tanu walin hojjenne bi summa sana hagannuti ani kana kanin المعكية فالمطابية قوتة مجدبي حبي لال وبو حبو لال وبو وردو طبيعي يكو بلسمك النفلة لساني جبي ويو لال وبو حبو لال وبو